Jechaa kiyya malee tariitii ati ka guyyaa kaleessaa yookaan guyyaa hadhaa ta'uu ni mala. Laa laa laa. Ka guyyaa kaleessaa yookaan hadhaa ta'uu danda'a. Haqiiqaa ka jiru kan amma kana wanni waan ani ni nama haasawa wanni haqiiqaa jirutti guyyaa isaallee sitti haa mul'isu mee guyyaa isaa. Okay. Mee guyyaa yeroo takkatti. Homaa rakkoo hin qabu, rakkoo hin qabu. Mileenuma Bakki Ustaaz Ali Buddiin ittuma uffaa siyaasaa keessan malee asliin 16 miliyoona jedhee inni 5 miliyoona jedhee garaagarummaa guddaa jira. Shanii miti, 15. Inni laa inni kaleessa. Inni 4 miliyoona fi. Akkasiin Mubaarak. Inni kaleessa 5,500,000 wayi nu garsiise. Viidiyoo biraa qabdaa bara. Amma 4 miliyoona qabaa jedhe. Ila ani rakkina irraan qabu ustaaza kiyya. Wallaahi jarraa na hoffocha ani wallaahi isinii miti nama diin rabbii qoma qabu tokkotti bu'uun barbaadu. Kalee ija tiyyaan 5,500,000 wayi argine. Anaami nama 18,000tu arge. 3 miliyoona afurtu jira amma. Sanillee dhiisa. Amma isin nama xiqqoo nama guddaa ta'uu wajjin waan wayii ta'e mumkin malee statementiin ka'an baase kuni gaafa wanni kun itti galeetirraa haga June 18ti. Kakalee malee iyyuu guyyaa 10 dura. Kun asirra jira bar, guyyaa jira bar, editingii minaamin illee mitiina, guyyaa jira argitaniimi. Garuu rakkoo miti, dubbiin nu araarsa. Haga June 18tira kun bakka maqaa isaa kanarra ilaala, maqaa isaa jala. Haga June 18ti. No problem. Amma alaa kulli haali Amma wanna wanni nu walii nu galche amma siif fixaa jira. Amma afacha walitti wanni nu walii nu Siif fixaa galche jira. Maal inni 4 miliyoona jedhee an 16 miliyoona jedheeni, isin immoo jaarsummaa nuu qabdanii 15 miliyoona fiddanii jaarsi qixxematti nu araarsa fixadhe. An amma gara kiyya waan barbaadullee an amma waan barbaadullee Doktora birri mana Aslikiya. akka 5 miliyoona hin ta'in akka gargaarsa geettee irraa hafte dubbataa ture malee daazin maatara yoo 100 miliyoona illee taate wallaahi haa nama haasidummallee qabuumi. Amma An amma gara Amma kiyyaa as fixadhe nu 15 deebi amma. kanattuu quufean No, quufeera. no. Qoy ka amma dubbiin finnee bar. Eeshi. Dubbiin finnee Dr. Asli hin fagaatin na jala. Amma dubbii ber waan jiru isinitti himaa jira. Wanni nu amma kana dubbataa jirruufi ila adeemsotiin jiru mallaqni nuti ka 23 baafne guyyaa ammoo yoo irra check godhuu barbaadde irra si qabee ilaaluu dandeetta ammallee waan qabatama lafa jiru waan taateef. Amma wanni nu jedhaa jirru maali? Isa san illee qorannee adeemsotiin jiru maali? Miiliyeenummaan 15 kuni ka qarqaarsaatiin ala ka biroo jiraa jennee illee gaafanne amma. Mallaqni akkaawontiin inni qabu isa kana qofa. Mana rifeensaa qaba. Mana rifeensaa guyyaan meeqa gaya? Torbaaniin meeqa argata? Namni hojjetu nama meeqa? Namni hojjetullee tilmaamnee torbaaniin namni tokko waan argatullee tilmaamnee wanni akkaawuntii isaa irra galullee yoo tilmaamnu nuti. Torbaaniin namni warrootiin rifeensa muran sheerii walitti 12,000 torbaaniif fudhatanii ji'atti meeqa ta'aa sheerii addaan qoodaman waan taateef ka jedhu tilmaamne ka ji'a afurii yeroo tilmaamnu mallaqni akkaawuntii isaa irra galee akkaawuntii isaa irraa deebi'eetiin mindaadhaaf keessaa kafalamee sana booda isaa hafu yeroo laallu around naannoo 2 miliyoona ta'uu isaa mirkaneessine. Amma san qofatti illee hin dhaamne. Birriin 2 miliyoona kan kiraayii manaatii fi ka hojjettootaatii fi ka rifeensaa warra hojjetuuf warra sheerii irra galullee jira. Kun amma transactioniidha malee generally ati normally ni beekta. Mallaqni akkaawuntii tanarra total magali. Ka namni tariitii fakkeenyaaf osoo namni tokko bira kaatellee galu ka yookaan achi booda irraa ba'ullee haaluma saniin jiraatee mallaqni qarqaarsaa qofa osoo hin taane mallaqni dalaggaa isaallee irra galuu mirkaneessine takka. Inni lammaffaa wanni haqiiqaa lafa jiru ka ammallee namni yeroo hedduu misunderstandingii ittiin godhu koremmaan gama qarqaarsaatiin waan kana itti deemaatiin ture abdii waan kana keessatti ol qabatee mallaqni yeroodhaaf haga gaafa yaala deemtuutitti akkaataa nutti himameedha. Haqiiqaa isaa immoo rabbiitu irraa beeka. Haga gaafa deemtuutiin mallaqni harka kan kee akkaawuntii irra yoo taa'ee jedhe wanni kun baduun ni mala. Mallaqni lafa taa'uuf waa irra taa'u garagara. Yeroo tokko tokko illee namni eega yoonni tokko yoo jiraatee jedhe ittiin karaa tokko sosocho'a. Konkolaataa irra mallaqni osoo oole yaanni jedhu korema kana keessa koree hunda ta'us danda'a. Koremmaan waan kana eegale jechuudha. Waan kana konkolaataa irra haa oolu jedhanii walii galan. Mallaqni naannoo 3 miliyoona wadhakkaa konkolaataa bitamee. Konkolaataan gaafa yaalaa fi abdiin deemu konkolaataan kun gurguramee, sana booda eegana ammallee abdiin yaala akka deemuu walii galan. Konkolaataa gaafa bitan kana namuu adeemsotii koreedhaa fi abbaan illee keessatti fa'aa argamuu, wanti horiin abbaa malee abba lammii hin qabu jedhanii, waan inni illee bootaa sanitti fayyaa qabaatee waan kana adeemsa jiru kana abbummaadhaan jala hin buuneef, konkolaataa kan itti gurguratu sun illee akka inni waan kanaaf deemu waan argee fi mallaqni illee namni bira galuu kana waan irraa yaaduuf, konkolaataa tartiiba hin qabne fuudhanii itti darbanii ka'anii mallaqa irraa fudhatan 3 miiliyoona walakkaa. Gaafa kaan eega yaalli ammoo tartiiba godhatee achi deemna jedhanii, konkolaataa kana hin gurgurra yoo jedhan, konkolaataan kun 3 miiliyoona walakkaa kan ture giriin isaati hoo maal jedhanii rakkoo guddaa uumee, konkolaataan walakkaa waan qara bitamee saniyyuu akka baasuu hin dandeenye jala sararamee itti himamee jedhan. Kanaaf 3 miiliyoonni walakkaa konkolaataa bitamee jira. Konkolaataan bitame sun gaafa bitamu ammoo deposit irratti haa ta'uudhaaf malee eega bitamee ka'ee booda haa taa'uudhaaf illee miti. Akkuma namni yaada namaa dhiyeessu, warroonni koree konkolaataa kanaa kanarra kaahadhuuti, achiin booda gaafa deemtuun gurgurtaadhanii yoo gurgurtatti gadi baani, wanni sun ammoo gatii dhabee yaada jedhu. Karoora kanaan konkolaataan ammallee lafa jira waan taateef, koree waan kana shakkan waan san deemanii laalanii haqiiqaan jiru sun kana ta'uu fi ta'uu dhabuu isaa. Ani haqiiqatti konkolaataa baasee waan laalirraa hin qabu. Wanni natti himamee konkolaataan jiraatu illee waan shakkii qabaatii miti. Konkolaataan lama sadii ka guddaa jedhamee tariiti Dr. Aslitti illee namni yeroo himu yoo tokko argame 10 illee ta'uun normal, zeroon itti dabaluun zeroon akkasuma raqatiin qabdu faadhaan illee itti dabaluun illee ni mala. Ati takka yoo dhageette ka 10 sitti hime sun illee, ati ammoo kan qabatte isa irra dhaabattee haasa'uun kan keellee ma jiraa jechuudha. Aadaa namaatitti illee waan Ustaaza chaafii kiyya, qabatan salaamu sanitti dabaluun alaikum. homa jiraati. Siin Amma ture gabaasa.